jaalalli kiyyaa fi waadaa kalas asumaanuu akka injirre akka nuyi qalbii TikTok irratti jennee ayyarii waliif ta'uudhaaf nama tasnaannasisuudhaaf nama bashannansiisuudhaaf ta'e nala ani fi waadan jaalala dhugaa walirraa hin qabnu faamilii koo asumaannaa baraa baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja waan nama dabbaru tokko akka godhamullee hin barbaadu ani uummata kana immoo taqayyamsiisuu hin barbaadu uummatan baay'ee jaaladhu uummatan baay'ee kabaju uummatan iddoo guddaa qabuuf kana akka ana biratti xiqqaatanii gadi buutanii kwaalitiin keessan illee gadi bu'ee arguu hin barbaadu ani fi waadan hin qallanne qalbii ture walitti qarradaa turre wajjiniin qoosaa turre qoosa sanarra kan darbee wanni ligitti ta'e hin jiru. Sinigalee wanni qoosa kanarra darbee ani fi waadan qoosa kanaa olitti mul'annee argamne hin jiru. Naagin immoo qoosni sunuu nama baay'ee dabbaree jira. Namoota kaleessa anaaf aarsaa kaffalaa turan qoosni sun sila dabbareef jechuuf maaliin godhee nan dhaha jechuudha. Maaliif waan isaan dabbaree waan tokko illee gochuun barbaadu waan saba kana dabbaru waan akkuma sana namarraa hin eeggamu jedhe tokko narraa akka godhamullee hin barbaadu. Dhugaa dubbannoo ta'e immoo mabeetiin ani waadan ammas wal jaalala gaaddanyuu minnatii obbolummaa waliif yaaduu dhugaa dubbannoo ta'e ergan biyya kana dhufee aarsaa baay'ee nafaana kaffalaa aarsaa baay'ee jechuudha. Sinigalee aqeenyi isaatiin amma danda'e waan humni isaa danda'e waan taayimingi isaa danda'e tokko hunda naaf gochaa jira. Garuu immoo wanni sun innuma nama aguutti dubbatee jira. Erga sanaatti deebi'uun keenya immoo dhiifama bakka jechuun waan sin dabbaru erga ta'e an dhugaa rabbii gama kiyyaan bakka waadas bakka kootis bu'ee dhiifama sin gaafadha. Sinigalee waan sin dabbaru gochuu kiyyatti bicha waan irraa hin eeggamne waan hawaasni kun irraa hin barbaanne godhee argamuu kiyyatti bicha dhiifama sin gaafadha. Assanarraa naaf immoo jecha sin hin qabu hundi keessanuu jaalala keessan argee jira jaalala naaf qabdan jaalala sin naaf ibsaa turtan የምር በጣም ከምሬን ነው ከምንም በላይ ኩራት ተሰምቶኛል። እመቤቴን በጣም ሙሉ ኮንፊደንስ ኩራት ተሰምቶኛል እና ጋይስ ባይስ እንጃላዳ ኦይ ኖ አማ በራራ ወይን ከና ይዴት መሰለኝ ብቻ ማለር ባደት nyaadde እንዴ አውሬ ዳከም በይነኝ nyaadde እና ጋይስ አከሲ ጌታን ባይስ እንጃላዳ ግን ሁንድ ኬሰኑ ዱጋ ዱበኖቴ ቤስከሰ ተክቲን ወጀደረቲን ከበጀ ስናቀብደን ይጃላላ ስናቀብደን ኡመተ ከነቢራ ዲቤ ኩፉ ወከን እንደንደኝ ዮንኩ ፈለን ከወከ እንደንደው ቤስከሰ ተክቲ ደነከ ስነካሱ ደንዴሰን ቤስከሰን ሰዓት ገነ ኬሰ በጣም ትውዲ ዱጋ ዱበኖቴ ቢውሳ ላይክሳ ኩመሻን ወልደርቤ ጀና beeskisni tokko ammatti hojjechaa turres beenna amma akka ta'es hin beenna waan ta'eef yemir በጣም tasinitti gammade beeskisni sun immoo akkan uummata kanaaf jaalalli kiyya gargar ta'etu bi hatta gorshin Joga. Ti facciamo በዚህ ሁሉ ሰው ውስጥ ጃሂን በርባዴ ጃሂን በርባዱ ሰዓት ከለት ጥቆ ጀዳ ናሎ ጀዳ ዱራ ወይ ዋሶ ጀዳ ጃሂር ሲል ማለት ነገር ግዴታ ላይፍ ላይ መናገር የለብንማ ለዛ ሲባል ሙት እናረጋለን ማለት ነው ጋይስ ልብዬ ቡቴ በቃት Akajala wasiranafu mishana tate nukesinko gutako akamadi fagatem bararin akkana wayyamidi akkana irra baricha nagalchi hingalchu ma bute ma qilqil jette bute ba ani si buse tadargol aduga desi ojichu dibba tadargol arif no Abe guys, anggaru erganti gitu. Seratan dawal. No kau tuh gali lo bunar rati man dawalin ka. Aku nih manggarin tuh. Ya, kau tuh nagal cuma tidak boleh si busa. Ati garu ma tuh kali berarti anjir urana nagaan tuh deh. Sana tidak itu nar gitu cabi kan beef tuh miskin kami kata. Amma serati lalang tuh mana? Mana makan naruga? Ani ergen tuh. Amma serati lalang tangkan haul. Gafa kaman nagar tad. Undi keessanu dinqi isinitti taa'amachee maaf akka ta'e jechuun nama gaariin yaadus kan jara naa yaadullee nama adda baasee hin beekne.
dhugaa rabbii nama gaarii naa yaaduuf nama yaraa naa yaadu nama na kuffisuu yaaduu fi nama anaaf waan gaarii godhullee adda baasee hin beeku amma beekan dhugaa rabbii. Shaayii hojjetatu maa jaalattaa na qofatu jibban seef shaashii kan. Gaashee sana sinitti haasa'anii maddee. Maalta mataanuma seeranoo qabsifatte akkuma nama hojii qabu shaashii fitattee deemti dhugaa rabbii. Boositti. Wasirra arfu bishaan naa taatee dhugee sinkuufu narraa fagaattee barareen nuku yaamchaa harka taphataa koofi ifedhuu si malee. Jaakeetti sannan bitee hin deebise. Hindi? Anchi gatee Gaddarte? Hindi maal godhan waan ati naa gatte keessa maala fudhadhee febeetta? Shamizii takkitti bichaa fudhadhee maaliif kiiloo torba bichaa dabarsa. Kaza gaafa kanammoo amartiin kunis lakkaa birriin kunis narra jira dheeta nazim jedhe sana booda. Tuma naman mararan. Jaakeetti sana garuu gattee rufuun qabdu turte. Maalin godhanii sitta fidee dhufa kiiloo nama dabarsu. Ay bareedu akkanatti narra akkanatti hambaa jira. Bareedaatiin qorraa waan ta'eef. Baay'ee qorradhan immoo. Caaltuu dubbisee. Mee gadi bitadhu. Eessatti gadi bitatu caaltuun ta'a? Maaltu mul'achaa jira immoo? Maal beekan? Aan dura mul'ise lubbu? Ani immoo jaaladhu kaa. Anchi natti xiloo binyaan jira sana qinqina gochuun jaaladhu. Borummoo si waraaban dura mul'ise lakkii. Maas laama sinoo na waraabu hundoo sirriitti na waraabani. Qabeeka. Akkanattis na waraaba Rifeensa gaas. kana sirreeffadhu akka yeroo kaan sirreeffattu sirreeffadhu rifeensa kana akkatti hin beengedhe. Uffata seeraa uffattee rifeensi kee amma barbaadetu uffattee rifeensi kee sirrattu duuban sirreessi. Fuuldura waan ittiin gadi sirreessitu hin qabu. Sirri seenyette gini immoo hojiin qabu naan jette ishiin gaafadheennaan. Gaafa dhufee heeloo hojiin qabu naan jenne. Jette. Rubbaa gadi buti. Ishii ta'ee akkanatti lubbu. Akkanatti wayyaa. Fuuldura isaa sirreessi gaa. Ekkoon sana afaan of jibba miti lubbu fuuldurri sanaa sirraatu. Maa beebii isaa baasa. Ta'ee gahes ta'ee narraa hin bareedaa. Bareeda akkanatti. እና ባይዘው የሚያምር ጸጉር ነው አለኝ ጀቹት ከባድዳ የሚያምር ጸጉር አይደለም አለኝ ኖርማል ነው እንዲህ ብሎ በቃ ደስ ትለኛለች ገሩ ፉንዱሩ ሳከነና አላጨጨም በስማ ፉንዱሩ ሳኩና ዋሜ ቀነን ጭብስ ድፈሴተ ይሄን በሬዳ ፎቶ ነካፈዳ ፎቶ ነካሰው እንጂ ስላ በከዙር ጀሪ ማለት ነካሰኝ kira kaafadha hundi keessan akkanatti asin jaaladha inna guys akkasi jaalalli kiyyaa fi waadaa kalas asumaanu akka injirre akka nu qalli tiktok irratti jennee ayyarii waliif ta'uudhaaf nama tasnaannasisuudhaaf nama bashannansiisuudhaaf ta'e nala ani fi waadan jaalala dhugaa walirraa hin qabnu faamilii ko asumaannaa baraa baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja waan nama dabbaru tokko akka godhamullee hin barbaadu ani ummata kana immoo taqayyamsiisuu hin barbaadu kan baay'ee jaaladhu kan baay'ee kabaju ummata iddoo guddaa qabuuf kana akka na biratti xiqqaatanii gadi buutanii kwaalitiin keessan illee gadi bu'ee arguu hin barbaadu ani fi waadan hin qallanne qaldii ture walitti qarradaa turre wajjiniin qoosaa turre qoosa sanarra kan darbee wanni liyyit hin jiru. Sinigalee wanni qoosa kanarra darbee anii fi waadan qoosa kanaa olitti mul'annee argamne hin jiru. Naagin immoo qoosni sunuu nama baay'ee dabbaree jira. Namoota kaleessa anaaf aarsaa kaffalaa turan qoosni sun sila dabbareef jechuuf maaliin godhee nan dhaha jechuudha. Maaliif waan isaan dabbaree waan tokko illee gochuun barbaadu waan saba kana dabbaru waan akkuma sana namarraa hin eeggamu jedhe tokko narraa akka godhamullee hin barbaadu. Dhugaa dubbannoota immoo mabeetiin ani waadan ammas wal jaalana gaaddanyummannati obbolummaa waliif yaadu dhugaa dubbannoota ergan biyya kana dhufee aarsaa baay'ee nafaana kaffalaa aarsaa baay'ee jechuudha. Sinigalee aqeenyi isaatiin amma danda'e waan humni isaa danda'e waan taayimingi isaa danda'e tokko hunda naaf gochaa jira. Garuu immoo wanni sun innuma nama akkatti dubbatee jira. Erga sanaatti deebi'uun keenya immoo
dhiifama bakka jechuun waasin dabbaru erga ta'ee an dhugaa rabbii gama kiyyaan bakka waadas bakka kootis bu'ee dhiifama sin gaafadha. Sin gaafee waasin dabbaru gochuu kiyyatti bicha waasin irraa waan irraa hin eeggamne waan waasin kun irraa hin barbaanne godhee argamuu kiyyatti bicha dhiifama sin gaafadha. Assanarraa naaf immoo gaas jecha sin hin qabu hundi keessan jaalala keessan argee jira jaalala naaf qabdan jaalala sin naaf ibsaa turtan የምር በጣም ከምሬን ነው ከምንም በላይ ኩራት ተሰምቶኛል። እመቤቴን በጣም ሙሉ ኮንፊደንስ ኩራት ተሰምቶኛል እና ጋይስ ባይስ እንጃላዳ ኦይ ላይብረሪ ታማስ ኖ አማ በራራ ወይን ከነ እኔ ተመሰለኝ ብቻ